Maaliif ilma namaati hin dogongoru hin jiru, dogongora niin qaba. Waan hordoftoota. Sheekh Adam su'aalaatii fi Sheekh Adam watan hin geenye niin beeka. Maaliif haulaa culamaa wa muftiyaat. Jimaan haaraami, nama farshaansa, siree fooqirraa nama gad darba, jaartii teetii fi obboleettii tee si wallaalchisa, karaa deemuun karaa 99 galata galchaaf. Maaliif islaamummaa Rabbiin nama jaalatu qofaaf kanna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo bakka jirtan maraggaa. Salaamtaan teenya ta onnee irra buqqaate isin biraa geessu. Ilmi namaa tokko beekadhu gaa, waan takka irra dhaabbateeti yoo waa namaan je'e bareeda. Ammoo yoo dogongore, dogongora jirta obboleessa kiyya, kanaa kanatti sirraawii, akkanaa miti, akkana sirraan eeggamuu je'ee nama gorsuun wahuma jiraati. Maaliif ilma namaati hin dogongoru hin jiru, dogongora niin qaba. Waan hordoftoonni kiyya yookaan ilmaan Oromoo irraa aaran jechuu anilleen hin barbaadu. Anilleen hin fadhu. Ammoo jecha waa'ee jimaa san irratti dubbadheef jettanii wanni wal qabsiisanii comment WhatsAppii himuudhaan bakka hundaan barruulee naa keessan ga'a abalullee jee asitti waliin saaxillu. Nuti obboleeyyanii viidiyoo kana hogguu agartan gorsa tahaa je'eetii yaada akka nama tokkootti. Maaliif ani Abdinaasir dogongoruun mala, balleessuun mala, kanaafuu nu gorfachuu dandahuu qabdan. Nama tokko wajjin, nama kaanii wajjin wal qabsiistanii Abdinaasir akkanaa, Abdinaasir akkanaa, dagaashoo akkanaa, waan akkanaa kana dalaga yoo jettan taate hin bareedu tokkollee je'eetii yaada. Keessaafuu an ammoo waan takka takkaatu hedduu na ajaa'ibsiisa. Aalima keenya maa arrabsitaa? Aalima Oromoo maa quba itti laattaa? Aalimni Oromoo waan hadiisaa fi quraana irraa dhagahee je'ee jira. Khalaas, wanni inni anas jechuu jiru bar yoo sirritti isinii gala yaadni kiyya, hadiisaa fi qur'aana inni irraa dhagahe san qabatee nuttiin haa dhufu, ni fudhannaaf. Arrallee ka jimaan haraam jiru san yoo ka as bahu ta'e deebisaatu numa jirti. Aaliman tuqnaan. Bakka bu'oota Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam, aalimaa fi muftii gonkuma itti hin dogongorru. Eenyu aalimtichi kalee taa'ee aalimoota dila san qabatee jechuu jira haraamii mitii, jimaa fi bunni akkuma takkaa kajuu aalima san? Jimaanii fi bunniniis tokkuma. Ammoo gurbaan irra kursii kaayyatee dhufee nuu taa'ee akkasitti jimaan haaraami, nama farshaansa, siree fooqirraa nama gad darba, jaartii teetii fi obboleettii tee si wallaalchisa, karaa deemuun kun hundinuu daliilan ta'u. Jiib haraam fi halaal eenyuun waa haaraameessa? Rabbii fi Rasuula qofa. Waan haaraamis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti nuuf xumure. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin ja'a warra Rabbiin islaama godhe. Quuluu alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbii keessan taraa 99 galata galchaaf. Maaliif islaamummaa Rabbiin nama jaalatu qofaaf kanna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Inna diina cinda Allaahi al-islaam. Eeywa. Inna diina cinda Allaahi al-islaam faqat. Faqat. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala afaan isaatiin diinni tokkichaa Rabbi bira beekamaa yookaan fudhatama qabu diina islaamaati jedhe. Kana ifiin jaalatteeti ati ilma abaluu taateeti xalayaa barreeffattee Rabbitti ol kannattee ana na godhe islaama jetteeni? Laa, laa, wallaahi laa. Nama abbummaan wajji qabu, wajji dhaloota qabnu, ilmaan abbaa takkaatiitu har'a waan ati qabdu kana, ni'maa ati qabdu hin qabne. Kanaafuu deebitee comment naa barreessitee maaliif aalima keenya tuyta? Maaliif akkana jettaa? Maaliif kana jettaa? Ajandaa maana gootan billaa aleek, akka nama ajandaa, akka ajandaa namaa dalaguu. Laa, ana ajandaafis tanan fadhu. Maaliif naan jee, ana caalimoota dhiisiiti arra daa'ii isa san biraahu anaa fi inni hiriyaa takkaa miti. Martabaan keenya mumkin barnoota irra qabaachuu mala. Laakiin ammoo isni akka Adam su'aalaatii fi Sheekh Adam watan hin geenye niin beeka. Maaliif haulaa culamaa wa muftiyaat. Inni hoo barataadha. Barnoota isaatiin hanquma danda'u san silaa gad dhaabbatee bareedaan jechuu barbaadeeni immoo isa arrabsuufii miti. Isa qeequufii miti. Isa yookaan tuffadhee qaqqabuufii miti. Wanni hin jechuu jiru namni garii. Alif baataasaa barateeti. Alif baataasaa baratee nama Arabii fixe, nama Quraana fixe ittiin namaaf godha. Tamaam. Kaanis utaaleetuma asii ana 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 ja'a. Tamaam. Kiyya malee ja'a. Akkas ta'uu hin qabdu. Ammoo kasaatii sii miti. Diinni ka Islaama caammaati. Inna diina cinda Allaahi al-Islaam, akkuma Rabbiin jee sanatti Islaamummaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'aala naanis jaalatee siinis jaalatee arraba akka bareedduu irraa jirra. Maal irraa haa qabannu? Wal arrabsinee aalima keenya maa tuyta, akka kana maa goota, kana kanaan maa jetta, yaada kana maa kaasta, jimaan haraami, ati waan harar taateefi? Laa laa, wallaahi ani Harar qofaa miti. Ani Harar qofaa miti. Kutaa 11n Oromooti. An Harariifi miti kan hin dubbadhu. Yookaan Hararri dhaladheefi miti kan hin dubbadhu. Akka obboleessa keenya yookaan obboleettii teenya, dhalaa ta'uu dhiira ta'ullee hin beeku, akkana hanji'eetti maaltu si galche Soomaalii Hararii? Wanni takka takka hedduu nama kofalchiisti. Ani Somaalee Harari rakkoon qabu. Maaliif eegaa waan biraatti nan qabin anama namaan irra aaruu jira ogguun maaliif akkasiisi naan jaan. Somaalee osoo hin ta'in yoo kanaan jettu taate ati Amaara fa'aa kanaan jettu, laakiin Somaalee amma diina Islaamaa walii qabna. Mush mushkila rakkoon qabu, afaan isaanis niin beekaa, nama mana keenyatti manni itti maxxasaa Somaaliidha, mush mushkila, wajjin dhalannee wajjin guddanne. Laakiin ammoo yoo kanaan jettu taate Amaara fa'aadha, Tigree fa'aadha, jara oloolii san fa'aa yoo kanaan jettu taate dhugaa niin aara ture. Bakkaan irraa aaru siifiin hima. Somaalii Harar ta'u, Oromoo Harar ta'u, ani wanni si dubbachuu jiruun afaan kami dursee afaan Oromooti. Ifiif yoo hin qabaanne, ilaal, waan histii jabduu jechuudha as keessatti onnee keessatti nama dhaabbattu. San namni qabu nama waan ati qabdu san hin qabne. Inni jimaa sun waan ijaan argan soofu. Naannoo inni itti dhalatees waan jirtuun soofu. Afaan keenya dubbate egaa Oromoo ta'eefuu koottuun jaan Harar. Koottu Harar. Qamahi. Tamaam. Lulluuqi, liqimsi godhe, akkana dhaha, dhamasaa akkasii gad liqimsi naaf himi. Achi booda as bahiiti naan ji kursii irra taa'e, jimaan kun haada jima, haada alqaat, haada alqaat halaalun, akkuma kalee haada jima haraamun jette sanitti as bahi ammaas haada alqaatun halaalun ji. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hunda kitaaba Islaamaa keessatti xumure. Ana ammaa waan takkaan na dhiba. Maali yoo keetan taate, namni Islaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kun haraami, kuni halaali, kuni siin hin malu, kuni siin mala jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tartiibarra nu kaaye, akkanatti daandii sirriirra haraamii fi halaal arra lafaa kaanii fidan kunoo isaa dhufe. Waan haraam Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haraamessee ni beeyna, ni beeytaasi. Eeywa, namni lubbuun ruuxiin Islaamaa keessa jirtu hundi ni beeka. Tayyib, waan haraamis akkasumatti beeyta je'eetiin abdadha akka nama tokkootti. Ammoo filestifaalaan yookaanoo aaraan yookaan hinaaffaadhaan waan biitti takka guutuun yookaanoo Oromoon guutuun jechuun ni danda'ama. Harargeen akka Oromootti ilaalla nuti. Oromoon guutuun itti jiraattu lafaa kaateetuma har'a hadiisa haaraa as maxxanfattee haraamii eeguu nuun jette. Manni saddaq. Si saddaqna moo ulumaa teenya saddaqna? Nixna macaanaa ulumaa. Ulumaa qabna. Abboottii qabna. Muftiilee qabna. Warra kaleessa yoo kanuun jette maal hin jeen, gurbaa tokkoon dheengadda aboo bara abboottii teenyaatu waan kana halaali, dalagadhaa, nyaadhaa, qamaa nuun jee jennaani, ati akkuma Qureeshiitii naan jee. Haadha hagga ajdaadanaa jaaniituma kun diina abbaa keenyaa jaanii sana booda dhaabbatan akkas hin ta'in jee. Laa hin jeen, abboottiin teenya takalee dhumte sana osoo hin ta'in arrallee warri jiran. Sheekh Adam Su'aalaa, ulumaa qabna maalaka. Akka Itoophiyaatti ulumaan tokkoffaan Harargeedha jeetii yaada akka nama tokkootti aan. Tamaam, ulumaa teenya bira. Osoo waliin mari'atiniin duubaan naannaawee dhufee asiin nu dura taa'ee haraam hegguu jiru kana hedduu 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 natti dhagahame. Warri ammoo aalima keenya wanni keenya tan aalima isin qabdan tokko illee hin arrabsine. Aalima illee hin arrabsu, nama aalima arrabsuu miti. Nama aalima arrabsuu miti. Nama aalimaa dhiisiiti. An barataa kolleejjii yookaan abaacaa barachuu jiruun arrabsu. Maaliif hin arrabsaa? Nama diina islaamaa barachuu jiru. Kuni barataadha, wanni inni isin jiruuf barachuu jira. Karaa deemuu jira, bas jarjaree afaanii baateedha waan jechuu jiru. Kana jechuun hin qabu, dura namaan wal mari'ata. Biitti abbaa sirra guddaa qabdi. Maaliif abbootii gadaatii fi wanni jala deemaa nuun jettanii nu gorsitan yoo aalimoota keenya jala deemuu hin dandeenye? Nuti amma an akka nama tokkootti abbootii gadaa dura aalimoota naa dursa. Haadha abbootiin gadaa booda aalimoota booda. Taa'ee wal mari'adheenii waan kun istishaaraa godhe boodaan akkasitti dhaqa. Olumaa wanni abbootii gadaa biraa barbaachisaa taanaan abbootii gadaa waa takka asirraan siisutu waa takka asirraan hin daatu. Kanatti hin beeka akka nama tokkootti. Shaksii akka nama tokkootti. Laakiin ammoo olumaan wahiis naa idaati, wahiis narraa siisti. Maal naa idaati? Qaala Allah wa qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wa sallam jettee gurra na buusti. Bakka badii itti deemu sanirraa na qabde jechuudha. Taakka dhugaa natti himti. Karaan kuni karaa sharriiti. Ilma kiyya, karaa kana yoo deemte ibidda seente sanan jetti. Karaa kana yoo deemte yoo jannata seente jetteeti dhugaa natti himti. Abbootiin gadaa akkas nan jetti. Heeraa fi seera gadaa tumaanii cafaquu ta'us cafaqa, tumuu ta'us tuma, irraa qaluu ta'us irraa qalaa, hidhuu ta'us hidhaadha. Heera tokkicha sani fayyadamti jechuuf hin jedhe. Laakiin nuti heera islaamaatti wal dura keenyeeti heera islaamaatti fayyadamna. Heerri islaamaa maal jedha? Himataa fi himatamaan dhufee isaan lachuutu ni kakachisa. Akka kun akkana si godhe, wallaahi jii bara'atuu kana qabadhuuti kakadhu jedhanii. Atis akka ati hin godhin akkas godhe jennaan baati. Namni islaamummaan keessaa leellistu qalbii isaa keessa Rabbiin subhaana wa ta'aalaa misqaala dharraa imaana naqe hin kakatu. Waan godhe ee godhe jedhee fudhata. Hin kan godhamin hin godhamne jedheeti guutumarraa dhaabbate jechuudha. Karaa gabaabaa jechuudha. Ajjecharraa nama qabu, waa hundarraa nama qabu karaa diina islaamaati. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, dhagaharaa hedduu kanaa fi wal fageessuu hedduu tana haa dhaabnu. Akka nama tokkootti isinirrallee beekee osoo hin ta'in, arra yaaduma isin naa keessanii lama dana deebisee malee sila waan kana anqalee dubbadhee cufee akkasittiin beeka. Kanaafuu insha Allahu ta'ala warri inni san caalima keenya jettan caalima keessan itti hima. Waan namni islaamaa qabutti quban laatin, irraan booda waan Rabbiin haraam hin godhin haraam hin godhin ja'aan itti himaadha. Waan halaalii ammoo halaal akka ta'etti ibsaa fi waan inni jechuu barbaade akka isaas waan nurraa itti himtan jechuu barbaadeeti. Insha Allahu ta'ala gaa viidiyoo biraa babbareedduu insha Allah bohaartiis qabdu hanga qabannee isin dhaannu gaa, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Oromoo saba koo, dhiira dhalaanii, harka fuunee shamaa walii galaanii, dargaggoo, shamarran, hawwan manguddoo, baganuu jiraatan jiruun waan guddoo, baganuu jiraatan jiruun waan guddoo.